Sadaqaa baay'isuun, istighfaara heddummeessuun ajaja Nabi Muhammadiin gara keessan gad dabarfameedha. Nabiin keenya fasalawaatu Rabbii wasalaamu alayhi hadiisa sahiha Muslim keessatti waan jedhan: yaa ma'ashara nisaa'i tasaddaqna wa akthirna al-istighfaara fa inni ra'aytukunna akthara ahli naar. Yaa jammaa dubartootaa, sadaqaa baay'isa, istighfaara heddummeessa, irra hedduu warra ibiddaa ta'uu keessaniin arkeehi jedhan Nabiin keenya fasalawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Gaafatamanii Nabiin Rabbii maaltu irra hedduu warra ibiddaa nu godhe jedhanii gaafa gaafatan, tukthirna al-la'na, abaarsa baay'iftan, wa takfurna al-ashiira, jaarsa kafartanii jedhanii deebisaa godhan. Takkaa teeysanii jaarsi waggaa guutuu tola oolee guyyaa takka hamtu yoo irraa garte, maa ra'aytu minka khayran qattu jettiiniya. Takkaa naa tolteen beeytu, takkaa fooxaa narraa jijjiirteen beeytu, takkaa guftaa mataatuu naa bitteen beeytu, takkaa qibaatii naa bitteen beeytu, takkaa sirraan gammane, takkaa homaa naan goone, takkaa waa takka sirraan harkanne, waan akkanaa jaarsaan jettii je yoo guyyuma tokko itti aarte. Tolanni umrii guutuu waggaa 20, waggaa 30, waggaa 40 itti oole aaruma guyyaa tokkootiin balleessitee, ati duriis kanuma, yoom takkaa naa tolteettiiniya. Kanaaf irra hedduu warra ibiddaa taatii jen. Dubartoonni keenya abaarsa xiqqeessa. Galata jaarsa keessanii balleessuu, abbaa mana keessanii galata isaa xiqqeessuu irraa fagaadha. Hanga dandeessanitti abbaa mana kiyyaa galatoomi, waa hedduu naa goote, ilmaan kanaan sirraa harkadhe, tanaan sirraa harkadhe, tanaan sirraa harkadhe jettanii waan inni isinii godhe lakkooytanii irra galatoonfachuu qabdan malee, maal naa goote, homaa naan goone jechaanii ooluun gaarii miti. Namni nama galatoonfachuudha qaba. Maal jedhan Nabiin Rabbii fa salawaatu Rabbii wasalaamu alayhim? Lam yashkurillaaha man lam yashkurin naas. Namni naman galatoonfatin Rabbii isin galatoonfannee jenna. Riwaayaa biraa keessatti ashkaru naasi lillaahi ashkaruhum linnaas. Irra galatoonfataan namaa Rabbi nama nama akkaan galatoonfatee jenna. Kanaaf wal galatoonfachuu haa beeynuun dhaamsa keenya ka guyyaa irraati. Wassalaamu alaikum warahmatullah.